mee maatiim ti jira kanaatti jechuu babaqalaa kun gannan ta'uu abiyyi ol sabboonaan ilmi oromoo hin jiru kan eessa barra abiyyi ahmed ukko jaan nagasaa waggii akka hin duune biiroo tikaa keessa taa'etu imeeliidhaanis ta'e wanta adda addaati lubbuu namicha kana oolcha nama ture lamman abiyyi warreen gocha suukaneessa kana raawwatan namoota saba tokkoo namoota afaan tokko haasa'u baay'inaan. Ilmaan oromoo baay'inaan achitti shawaaroo bitittis ho'itti zuwaa ittis ho'itti guyyaadhaan birrii lamatti kennameetu ofii isaaniitti hooggantoonni ho'aati. Kuduraa fi fudura oomishanii biyya isaaniitti fooqii meeqa meeqa ijaaran. Dhugaa wayyaaneen hin hojjenne kan hojjettee jedhanii dubbachuun kuntu mataasaa hin jabaatu xiqqoose maaliif beektaa? Warreen gocha suukaneessa kana raawwatan namoota saba tokkoo namoota afaan tokko haasa'u baay'inaan qeerroon oromoo siyaasa siivilaayizdii ta'e gaggeessuutu irra jira. Tokko lammaffaa immoo of hubannoo gochuutu irra jira. Miira qabsoo miiraa keessaa ba'ee qabsoo wanniidhaan gaggeeffamu laalee tasgabbiidhaan gaggeeffamu keessa galuutu jira. Tokkoffaa immoo akka farda gaarii san abbumti fe'ee dheebuu waangootiin ka'e akka farda gaarii san akkanas oofuu sirra hin jiru.